Tokko sun sirraa bareeda akka. Of qabneera aarii abboodis takka takka baafachuun bareeda. Shugguxeshiin. Wayii Faatush bareeddu. Ati maqaa kana makkuush irraa gara shugguxii jijjiiruu qabda. Bara shugguxii jettee baasuu qabda. Hin jijjiirra akkam. Don't worry, okay, የኔ እናት። Haa rakkoon. አንቺ እኮ በ followers በ number በቁጥር ሳይሆን በፊትሽ እና በወቅሽ maal jedhama beekumsi waqedha miti maal jedhama beekum በፊትሽ እና በፎቶ እስቲ አዳምጪኝ። በፊትሽ እና አይ ሰደቀ መሬ ፎተና ያደደ በፊትሽ እና በፎቶሽ No, beekumsa jechuun maal inni እውቀት እውቀትidha. Yes, yes, እውቀትidha. Ati ko beekumsa keetiif beekumsa keetiif dandeettii keetiif jajjabina keetiif akkasuma taree deebi'eetiin fuula keetiif sagalee kan keetiitu famousiidha. Akkuma maaltu sirraa hadhata jetteeti yeneennaati. Oromoon miliyoona 50 si waliin jira. Kasi gubatuuf kasitti hassaduuf kasi jibbu yoo nama 5 ta'e kasii waliin jiru nama 55. Nama 55 jechuudha. Kanaaf waan akkasitti hin dhagayamin. Oromoon boru ganama ol deebi'a boru ganama. Ji'a 8 ji'a 3 yoom geette gara kana qofa. Takka jettee lafaa kaafta yoom ji'a 3 geette. Jedhanii. Kanaaf irraan kaa'atee waa takka akkas taanaan borus taanaan. Amma kanaanuu osoo deemtee live bantee seente namni 10,000 yookaan namni 2,000 3 kuma dura si hordofu si hordofu. Dhugaadha. Kanaaf waa takka siin jedha. Isaantu gubata malee baraa waggatti homa takka. Follow waa namaa kanfalaan YouTube osoo taate yaa fakkaatu ee sirriidha. Waan kanfalu waan guyyaarra business galchu. Kun homa takka sirraan kanfalu. Ati koo kabajaa isaanii qabdus ammas hin dhiisinii. Jaalala isaanii qabdus ammas hin dhiisinii. Haasidiin akkuma barbaaddetti adeemtu. Waanyoon akkuma barbaaddetti adeemtu. Homa barbaadde siin haa jedhani. Waan takka irraan kaayatin. Homa takka. Dhugaa keeti. Osoon kabajaaf jaalala isaanii qabaachuu baadhe bara akkanatti naasa'u ture. Yaa waan takka irraan kaayatin ati waan takka. Abshir. Homa barbaadanaa jedhanii homa barbaadanaa kun atillee soddaa miira keessa galtaniitiin yaa yeroo tokko tokko beektaa miirri nama gulufsiisa. Jedhi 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 nama jedha beektaa nama jala taa'ee kombortaa gurraacha uffate jedhi rakkoon qabu anas sii jira anas sii Waan jira meeqa jedha. qabannee deemna dhiisnee yaadu. Kanaafuu atis Biyyoon agar isheen exist as keessa waa baay'ee qabatanii deemuun kun gaarii miti gisi takka takka yoo waa baafne. Kaalid isinis obsa Gaarii miti. Obsa beektaan guyyaa tokko tokko Kaalidis waan kanaa olii balleessuun mala waan ta'eef. Ishee madaboo. Wayii sana qabu inji. Kaalidis waan kanaa olii balleessuun mala waan ta'eef yoo amma obsan baratin sani Kaalid. Ibsaa bar Kaalid kunuu rakkatee bar Oromoo jirtutti osoo hin dhufin. Osoo hin dhufin bikka meeqa maqaan isaa yaamamaa jiru osoo argite. Kaalid Kaalid bagaan dhufe yeroo ammaa kana keessa garuu akkam qophaa'ee jira akka waan qophaa'aa jiru na fakkaata beektaa. Mee madhiisaa isa. Yoo liiftiin illee hin jirre makkuus rakkoon qabu waan biyya kanatti bishaan keessa kaa'anii fooqin ol ol harkisan san hin beektaa mikiraa maskootiitiin akkasii sirraa harkisaa hin yaadin. Cinqinaa mucaan kun haa dhufu. Maal gochuu cinqitaa kana osoo inni hin dhufin. Osoo inni hin dhufin osoo namichatu iyyuu boru farda bita jennaan ee bada yaabbadhe kan hay farda dorganyaa dorrobaa yaabbattaa jedhe jedhanii namittiidha. Maal godhuu cinqitan osoo hin dhufin jedha osoo osoma hin dhufin yaaduu fi eegalte kaa akkam. Yaa maal gochuu cinqitan inni hin dhufne awwalaa. Kiyya sun akkam dhagayaadha waan ati amma jettu kan. Girgiddaa qabatee jira. Ati sii dama fakkaadhu taa'i jedhiin. Waan akkanaa silaa waan akkana akkanaa kana waa dhagayaa miinni. Rafeera sun waan akkanaa gurra nan baafatu. Yaa wallahi inshallah. Maali jirtan hoo? Awoo bannaa isa. Xiqqoo loluu feetanii dafnee nu dhuftan beektanii. Laa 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 dhiisi dhiisi takka yaadiniiti. Xiqqoo loluu fedhu daddaftanii na dhuftan maasi maaluma qabdan na cinqita. Gin ibsaan loltee hin beektaa jira biyya dhiiti. Wallaahi gadhiisnaan hin lola beekeef qaba malee. Guyyaa maxaartee waan arrabsitu bichaan arguun qaba akka. Ana hin barannee beeka rakkoo san ta'e. Ximaalaamii dirraashii keessanii jedheen asliin gaafa chaalenjii fa'aare tokko. Amma achi abbaa Hussein achi kaayee achi as. Ati achinatti hin taane asii tokkos. Gaas qaqqabaa 20,000 galtu hundi keessanuu warri asirra jirtan follow godha 20,000 galtu makkuushi qaqqabaati follow godha 20,000 seentu. Hundi keessanuu gamerris gifterris diqqaanis guddaanis itti gaddabalama 20,000 galtu let's go. Hundi keessanuu gubbaa irra qaqqabaati follow godha 20,000 seentu 20,000 seenuu qabdi waan ta'eef. Qaqqaba. Nama 2,000 oltu follow godhe warabbe. Waan baratamaadha guys kun jechuun isiidhaaf waan wanni isii as danaggatu hin jiru tiktookii kanaa walitti yoo xiqqaate tiktookii 15 waan haarayaa miti isiidhaaf barattee jirti amma kana booda uummata akka itti hin fakkaatu. Uummata akka jechuudha waan barattee ilushaa galatoomi qaalii koo waan barattee wannummaan isii haarayaa tokko hin jiru wannummaan isii haarayaa tokko jechuudha haarawa dhufee wanni kun akkamitti gad dhufe jettu tokko hin jiru jechuudha barattee jirti amma. Bar namni sirraa du'e yeroo sadii afur yoo namni sirraa du'e bakka yeroo shanaffaa irratti imimmaan siin fuudhu warra kolfaa awwaalta. Kanaaf isii baratamaadha. Wannummaan mooraalii isii buusuuf mooraalii isii kaasullee hin jiru. Gin ammoo hundi keessaniyyuu waan isii yaaddan kana qammasaa warri waan kana harka keessaa qabdan. Rabbiin mana manatti isiniif haa fidu. Bir ሲበዛ ማርም ሲበዛ ይመራል jetti jalattiin beeku. Yaa Yaaroo ችግሩ duuba keessa takattaran akkanatti. I don't know dhiirri zamana kana Ajaa'iba! waa Namni argee bara duuba kan dadhabe takattalaa. namu waa'ee namaa haasawu. Kottas jalaa bahi barnaati. Keessan maal Sagalee haaluu didde jarri. maal jedhamu? Utaa. Waan Haala si keetii ajaa'ibu kana ka isii kaleessa dadhabde gubannaa yoo xiqqaate Baala bar kee haadha akkuma abbaa bichaa ofii mee. tiktookii meeqaa ol banuu fi galee tiktookii 10 oltu maqaa As jala isiitiin taa'ee nama banan. arrabsa. Kaleessuma tiktookiin isii gubannaan hadha tiktookii 10 osoo tiktookii Agartaallee haaraa kuma banattee takkaa san akka gubbaa teettee gurguddifannee kuma jechuudha. takkaa san hin iyyitu. Fooloo Dila kuma kana takka dirasii qabattee wal asii jibbina dila ganda kana namarra dirasii deemtee fooloo yammiin na wal godhaa fooloo na ijaanna. godhaa minaamin jette. I don't know Dalagi irratti wallaahi waan namatti beekaa. naafine akka nama sanii ta'uu Alaaqee. bukkure. Wayya. Inda sa'u akka nama Si sanii waan nama si asiin fuuldura jedhe jiru siin san an galle. akkamitti akkas hin taane jedhi Maaliif deemi. kabazaa qasaqqisaa jettee Waan moo maal namatti jettee ati? hinaafuru waan namaa nama jalaa balleessuuf Ay. atin maal rabbiin taatu qaama nagaa sii kennee jira. Eh? Rabbiin Bakka nama adiise kamiyyuu keessaan dandeettii sitti. isaa kennee jira dandeettii keessatti ajjamee akka nama sanii ta'e. Namni sun akkamitti ta'e achi gahaa anis akkamitti achi gahaa sana yaadi malee kan namni gahee irratti hinaaftee waan argite balleessu waan Duuba argite sitti hin hima. deemi. Guys qaqqabaa follow godhaa hundi keessaniyyuu makkuushiin shugguxii teessan follow godhaa qaqqabaa gubbaa irratti. Guys follow godha akkaawuntiin isii ka ammaa kana. Ara wallaahi billaahi ishee min aanat ህዝብ ነው Sabteertaa osoo Oromoo ta'uu baattee hin jettiin. wallaahi billaahi bakka nama sanii irra of kaa laala. Waan biraatiin miti tiktookiin har'a cufamee boru nama in argatta ka biraa bakka biraan deebita garuu aan silaa ta'e jedhi yaadu bakka sana irra kaa'e. Ati har'aas geettee wayita namni ammallee duuba si deebisu. Wayita namni dhufee ammallee follow kana wayite har'a silaa nama sila follow miliyoona 3-4 qabu intalli sun dhugaa isinitti hima. ወደድክም ጠላም ማለት ነው jaalatte jibbitee dhugaan jiru kana jechuudha. Silaa har'a nama follow miliyoona 3 Oromoo keessaa miliyoona 3-4-5 qaba. Namni tokko si dura jiraachuun sirra guddatuun yoo uummata saniif saba san ganda ofii san fayyade malee sin godda'u. Si dura jiraachuun kiyyasii si goddaa obboleessaa giraa. Yoo si fayyaduu baadde si fayyaduu yoo baadde garuu si miidhu hin beeka. An si dura jiraachuun kiyya si fayyaduuyyuu yoo kabaadhu ta'e si miidhu garuu hinaaffaan hagana geettee riippoortii namarratti gootanii tiiktookii namaa gubsiiftan akkaawuntii namaa gubdan kun maalidha? Sanirraanuu geemii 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 qabdi ji'a Nooveembaraa keessa. Moo geemii isiin taphattu santu akkanatti si qannaayise si naafsiise waan isiin argattu wannoo santu si akkana si godha si guba. Namoonni tokko tokko ammoo waa isaan irraa haasa'itanii afaan bantan as gubbaratti. Ante waan namni as miidiyaa kana gubbarra jiru bar waan tokko isinitti himu namni kamiyyuu fedhii isaatiin jaalatee waan tokkoon si bira dhaabata support si godha. Ayidhan namni as gaddadee na bira dhaabadhu nama giddiidha dirqamaan na bira dhaabadhu jedhee nama na bira dhaabu namniyyuu nama jaalatuu fi nama itti tolu qabu. Garuu ati ka waan takka hin goone bar miidiyaa kana gubbarratti nama waa waa namaa hin goone, nama nama bira hin dhaabanne, nama waa takkaaf hin tolle ofii. Ka waan namatti hinaafu waan namaa haasa'u malee kanuma dadhabnee bar. Gadi galoo namaa homa namaa malee የራሱን ነገር waan ofii uumee haasa'uu hin godhe, waan ofii uumee asirratti fiduu hin dandeenye, asumaa hinaafa rabbii kiyya hoo. Siifiyyuu dhibeedha kun bannaati dhaabadhuuf laali wallaahi. Dhibeedha kun dhibee yaala hin qabne dhugaa rabbii hinaaffaan hagana geettu tun. Abu wallaahi. Waan badaa faayinaa baasa uummanni kun wayita. Maaliif? Block. Nama waan hin taane as jala zaafu hin qabdaa iseeti mudhiitaa. Maqaa jedhaaf nama xiqqaa nama nama hojjeesne. 12 moo 11 dabarse. Yaa Rabbi yaa Allah jette Oromoo. Yaa Rabbi yaa Allah jenne. Ol jenne gad jenne dadhabne yoo barbannaati. Wallaahi billaahi. Baxaam garaa nama nyaata. An bar maaluma isin gooteedha baran. An sanii miti maaluma isin gooteedha. Rakkoon mataa isin addatti isin goote kun maalidha? Intalli tun isin goote akkaawuntii irraa guddan kun maaluma isin gooteedha? Hmm? Santu na ajaa'ibaa bar. Namni tokko ka nama arrabsu asirraa namni meeqa nama arrabsu ganda nama arrabsu meeqa osoo jiru hedduu jira. Sanirrayyuu saniyyuu yoo gorsanii waa jedhanii malee yoo irraa hubandas nama hin jiru. Si galee halkanii guyyaa ka waan hin taane hojjetu ka waan hin taane godhu waa hedduu jira nama hedduu jira. Miidiyaa kana gubbarratti yoo ganda ofii qarsaasiste yoo uummata ofii sagalee taateef malee yoo rakkataa asirratti ol baasanii qarqaaran malee mee maal gootee tiiktookii isii jibbiinsa hagana ga'e hinaaffaan hagana isin ga'e mataa isin koree tiiktookii kanarraa guddan. Moo jaalaluma uummanni qabuuf kana gammachuma isin asirraa gammaddu kana jaalaluma kanatti hagana mara hinaaffaan isin mataa isin koree isin soorsi rabbi sodaadha. Jaalala silaa rabbiin namaa kenna namni namaa hin kennu. Wallaahi baalagee uummataa mannaati. Gizee maraa maal si fakkaate namni silaa face to face wal arganii bareeda beektaa. Sanii bar wanni namatti hafanne. Wanni nama miidhu gizee mara boofa onnoo keessaa si galee boofa marga keessaa rabbi isin itti hin fidin nama si duuba deemu nama sitti kalaa'ee jiru namni waan akkanaa godhu waan si balleessu nama akkanaati beektaa. Bara silaa face to face walitti dhufanii onnee qabaatee akkanatti እኔ ነኝ ብለህ ብትወጣ እኮ አሪፍ ነበር። ምን አለ ብንገናኝ namichi. Wallaahi. Wallaahi billaahi. ጀግና በመሬት ነው ወላሂ። Asirratti si ta'a. ባለጌ ሁላ ወላሂ። Waa baay'ee waa ta'e. Hmm? Waa baay'ee waa ta'e miidiyaan kun waa baay'ee walitti qabe. Uummata kabajaa hin qabne bannaati. Taphni nama waliin miliyoona meeqa An bara sanii miti namni tokkoyyuu sanii miti bar nama unkaan nagaan akkana godhatu miti. የፈለገ ሰው miidiyaa kana gubbarra jechuun social miidiyaan nama maraafuu hayyama namni martuu akka fedhetti fayyadamee akka fedhetti waan fedhe ta'ee itti fayyadamee akka fedhetti waan fedhe ta'ee deemu. ሁሉም የራሱ challenge አለ። ሁሉም የራሱ challenge አለ። Garuu ammoo miidiyaa kana gubbarratti namni tokko qullaa yoo deeme maftii isaati. Qullaa ቢሄድ አንተ ምን አገባ? ካልተመቸ scroll ማድረግ ነው። Waan xiqqishuu dhiisanii gara guddaa deemu. Scroll yoo godhe waan tokko osoo dhagaan taraa bara. ወረበል Wama bar namni dadhabne wama nama wama san galchine keessa nama nama seenu kanaa bar. ለምንድን ነው እናንተ ግን warra miidiyaa kun ያልተጋበዙበት ቦታ የምትገኙ? Bakka isin affeeranitti sargii isin affeeramirra nama dhaqee bar nyaata nyaatachuu bar ummanni kun. Warra Sadaqaa se'ee deemaa sila ummanni. Wallaahi uummata sadaqaan sadaqaan guddate. Ana nama miidiyaa kana gubbarratti yara እንደፈለግኩ ብሆን እነ humna gorsu kana na miidiyaa kana እንደፈለግኩ ብሆን jiru miidiyaa kana gubbarratti akka fedhe yoo ta'e akkas ta'e akkana ta'e nama naan jedhu jibba sii galee. Maaliif beektaa? Xuruus badaas yoo godhe raasee nu godhaa እንጂ sin godda'u. Coggaaraan nu qaara wallaahi. San jechuun nama hin gaabbazamin bakka sin gaabbazaminitti argamudha. Rabbi nama akkasii isin hin godhin. Nama jiruu namaa keessa seena. Jiruun ta'e akkana akkas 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 miidiyaa akkana godhii, nama akkana godhii, maagii miidiyaa irra galchii nama jettanii warroonni haasoftan. Mina gabba gaabbasku si gaabbazee jireenya irratti mina si gaabbazee akka ittan bulfadhu akka ittan jiraadhu keessa si affeeree sin affeerre. ስለዚህ ዝም ብለህ ተቀመጥ። ዝም jedhii taa'i sin galchu waan ta'eef sargiin affeeramin dhuftee biddeena nyaachuuf hin argamin. Rabbi sodaadhu. Bilaasha qollaa isa keessa duutee achitti namni si kolfa warabbal saan isa yeroo lafa dhooytee achi duutee namni si kolfa. Namni kun affeeramee laa abboo masgaa uraatee jirtu hin affeeramne nama akkas jechuu bar. Dirqama.